Maqaan koo Mooneet Caalaan jedhama. Bakki dhaloota koo Aanaa Najjoo. Abbaa malee haadhatu nu guddise. Haati kiyya yeroo of dadhabde irraan kan ka'e haati kiyya qoraan gurguraa waan adda addaa hojjechaa gabaa keessas jechaa waan nu guddisteef jireenyi waan nutti ulfaateef dabarsitee namaaf na laatte. Namaaf na laattee nama biratti yotoon baradhu jechuudha. Kutaa 12 fixe. Anis dararuma guddaa keessa osoo hin jiru kutaa 12 waggaan fixu ogaroo of danda'utti waan an dhufeef harka namaa keessatti ammas deebi'ee barachuu natti toluu baannaan natti toluun natti waan hin tolleef hojjechaa barachuu barbaadee gara naannoo Bishooftuu dhufe. Bishooftuu akkuma dhufee jiruuni qabxiin naan deebine ture kan 12 jechuudha. Qabxiin kan 12 waan naan deebineef hojjedhee barachuu barbaadee gara Bishooftuu yeroon dhufu kallattii maan yeroon dhufutti naannoo baadiyyaati waan ta'eef bakki dhaloota kiyyaa naannoon ani irra ture jechuudha. Naannoon itti guddadhe. Baay'ee jireenya adda addaas naan gallee yeroo sanatti. Innaa sanarraan kan ka'e akkuma dhufeen kallattiidhaan Bishooftuu yeroon galu hojii hojjechaa barachuu waan hin barbaaduuf kallattiidhaan gara hojii galuudhaa fi namootaan wal baruutu na barbaachisa jedheen osoo hin deemuu jechuudha. Namni hin beekamne natti dhufe. Namni hin beekamne kun yeroo natti dhufu akka carraa silkiin haasa'aa deemaa silkii afaan Oromiffaatiin waan dubbadhuuf maal barbaaddaa jedhee na gaafatanii natti akkuma dhufanii jechuudha. Maal barbaadda yeroo dhufe jedhee na gaafatanii anis biyya sanaafis aaraa waan ta'eef afaanuma sana dubbachuudhaaf illee afaan namoonni adda addaa dubbatanii waan namoonni adda addaa afaan adda addaatu jira waan ta'eef yeroo sanatti afaan an dubbadhu nama na waliin dubbatu illee waan hin argadheef baay'een gammadee anis itti hime. Kana kanan barbaada hojjechaa jiraachuun barachuun barbaada waan ta'eef hojiin barbaadaa jira jedhee yeroon isaanitti immoo isaanis yeroo sanatti nama sadii turan. Namoonni natti dhufanii jechuudha. Namoonni natti dhufan nama sadii turanii isaan keessaa inni tokko natti siqee ani biiroo akkas akkasii keessaan hojjedha. Hojii si galchuu nan danda'a. Itti gaafatamaa waajjira sanaati jedhee faabrikaa wayiitu ture. Faabrikaa sana na galchuudhaaf yaalii godhee jechuudha. Yeroo inni yaalii godhu sanatti anis gammachuudhaan hojii inni na galchu hojjechaa barachuudhaaf baay'ee gammachuudhaan keessi koo simate. Sanumaan egaa gara biiroo keenyaa haa deemnu. Biiroo keenyatti deemnee chaappaanis anuma akkuma tasaayyuu dookimentis qabeen jira. Wanta adda addaa qabeen jira. Wanta hojiidhaafis na barbaachisu jechuudha. Barnoota koofis hojiidhaafis wanta na barbaachisu dookimentoota adda addaa qabee waan hin jiruuf dookimentii kee qabitii qottuu deemnee biiroo keenyatti chaappaatti si goona. Waan naan jedhaniif anis dookimentii tokko qabadheen gara isaanii dhaqe. Gara isaanii yeroon dhaqu nama sadii waan ta'eef shakkii hin qabne keessi koo. Jarreen lamaan isaa fi akka anaaf anaan akka na goyoomsanitti jechuudha. Isaanis akkuma koo akka waan hojii barbaadaniitti. An shakkuu hin dandeenye kanallee. Shakkuu waan hin dandeenyeef nama biraa immoo nama akkasittiin itti madhee rakkina koo itti madhee hojiin barbaadaa rakkina akkas akkasii keessan ture amma immoo akkas akkasirran jira nama ittiin jedhus waan hin qabneef afaan isaanillee baay'ee waan hin beekneef isaanii argachuu kootti baay'ee gammadeen isaanuma waliin deeme. Ishi isaan ol seenan anis hin ilaalle haaluma dhaabbadheen isaanin eegaan ture yeroo sanatti chaappaa foorjidiidha lakkaa isaan kan qabanii jiran chaappaa seeraan alaa qabanii jiru. Mana keessatti jara sana lamaanii fi itti chachaappessu jarran. Sanaaf anis amma warafaan kiyya na ga'utti amma taraan kiyya na ga'utti jedheen isaanin eeggadha. Ala dhaabbadhee isaan dhugaa fakkeessanii chaappaa sanatti goggodhanii fi ba'an jarreen lamaan sun. Anis yeroo taraan na ga'etti nan seenee chaappaan naaf godhama jedhee kan fakkaatu manichi biiroo mootummaas hin fakkaatu waajjira mootummaa hin fakkaatu mana jireenyaas hin fakkaatu wanti isaa kan namaaf hin galleedha. Innaa nan seenee yeroon seenutti jarri namaa lamaan sun ba'anii deemanii fagaataniiru. Inni sun qoyi chaappaa naam atuma jedhu. Xiqqoo daqiiqaa natti fudhachiise. Anis taa'ee osoo eegu tasuma ka'ee jechuudha. Gibbiin sunillee namni waan keessa jiru natti hin fakkaatu. Gibbii namni baay'inaan keessa jiraatu illee natti hin fakkaatu. Yeroo sanatti balbala cufee jechuudha. Akkuma balbala cufeenii sagalee koo baasuuf yeroon jedhutti anaanis wanta haaraa natti ta'e, ija koof wanta morma koo olii wanta sagalee dhageessisuu fi agarsiisuu danda'u jechuudha. Yeroo sanatti natti dukkaneesse. Iyyachuus hin dandeenye, ilaaluus hin dandeenye. Yeroo sanatti gudeedameera jechuudha. Wanti kun naaf haaraadha. Mana keessatti guddadhe, ani hacuucameen guddadhe waan ta'eef, guddina jireenya rakkisaa keessatti guddadhe waan ta'eef, wanta akkas akkasii namarra ga'a jedheeyyuu yaadees hin beeku. Yoo man baradheeyyuu isa kanaan wal qabsiisee yaadee hin beeku. Innaa homaa gochuu hin dandeenye. Yeroo sanatti ani guyyaa tokkoof gaafa sana guutummaa masaayyuu eenyuun iyyuu beekuu hin dandeenye. Ofii koo miti, eenyuun iyyuu beekuu hin dandeenye. Hafuura koos hin beeku, lubbuu koos hin beeku jechuudha. Yeroo dukkanaa'u dhagaa gara of beekuutti yeroon ergan dhufe jechuudha. Dukkanaa'ee bakka hin deemus hin qabu. Sanumaan mana sanatti nan bulee halkan ka'ee bakka na geesse hin beeku. Bakka na geesse hin beeku, bakka irratti nagate. Namni sunuu jechuudha. Bakka irratti nagatee bakka hin deemu hin qabu yeroo sanatti illee. Bakka irratti yeroo inni nagatee kaasee bakka hin deemu hin arganne. Ammallee an bakkee marran jira. Manas hin arganne. Kara deemaadha silumayyuu, hojii barbaachaaf hin bahee manallee hin arganne. Karaa marran jira jechuudha. Sababuma sanaan kan ka'e ammallee rakkinumaatti qabamee, sanumaan kan wal qabate immoo rakkina keessatti haa guddadhu malee rakkoon haadha kiyyaa baay'ee natti dhaga'ama ture. Haati koo akkas rakkattee, dararamtee, qoraan baattee na guddisuun ishee baay'ee natti dhaga'ama ture. Sanumaan bakka yeroo amma sana rakkina sana keessa ta'eyyuu rakkoon haadha kiyyaa akkamitti akka na guddistee keessa kootti waan natti dhaga'ameef, bakka ofii koof of balleessuu maal haa godhu kan jedhu tarkaanfii ofirratti fudhachuun eegale. Tarkaanfii ofirratti fudhachuu eegaleen, tarkaanfii kanan ofirratti fudhadhu maaliif jedhee takka ofiitti deebi'a, takka ofirraan deebi'a. Jedhee jedhee garuma yaada kootitti yeroo deebi'u immoo, ay, kun homaa miti. Kanarra kan caalu darbuufan jira. Darbeeras. Inuma yaala malee jedheen ammallee baay'ee miidhama miidhameera. Garuu nama itti himadhu hin arganne. Kanan miidhame nama ittiin jedhee himadhus hin arganne. Hiriyaas hin arganne, firas hin arganne, namallee hin arganne. Ammallee akkuma isaanii natti dubbatanii afaan sanaa natti dubbatan immoo namuma afaanuma kanallee natti dubbatee furmaata naaf kennuyyuu hin arganne. Sanumaan kan wal qabatee manuma kireeffadhee qansiraa hojjechuun jalqabe. Birrii xiqqoon harkatti qabadhee jiruun mana kireeffadhee, 200 wayii mana argadhee kireeffadhee qansiraa wayii hojjechuun eegale. Manni barumsaa yeroo sanatti hin banamin jira. Ji'a 2007, ji'a 2, ji'a 11ffaa keessa, ji'a 11ffaa guyyaa 20 akkas wayii natti fakkaata. Mana barumsaa qophiirra waan hin jiruuf haga sanatti haala mijeeffadhee, bara haaraadha miti kan itti deemu. Bara haaraatti kanatti aanu keessatti mana barumsaa koo barachaa, hojjetachaa, waan na barbaachisu hundumaa akkanaan itti fufuun qaba. Rakkina kana keessaas nan ba'a. Haadha kiyyaallee rakkina kana keessaallee nan baasa. Kana osoo haadha kiyyaafillee hin dabarsin hin hafu, wanti hafe hafu malee jedhee ammas ittuma fufee, ani wanti narra ga'e sun akka rakkina addaa uume hin beeku. Sanuma yaalaa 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 qansiraas hojjechaa processiin jalqabee paaspoortii baasee. Hin cime kaa, haalli waan cimeef barachuuf hojjechaa barachuunis hin cime, barumsa kootti deebi'ee barachuu illee nan danda'a. Xiqqoo deemee hojjetadhee yoon dhufe akkam ta'a isa jedhu keessa kootti natti dhaga'amnaan paaspoortiin baasee, paaspoortii yeroon baasutti waan hundumtuu dafeeyyuu naa hariifatee gara meedikaalaayyuu ga'e. Mana barumsaa jalqabeera gaama 2008 jechuudha. Kan 2008 Rift Valley irratti mana barnootaa eegaleera. Eegalee osoo man jiruu jala jaraa qansiraa hojjechaa, maalis hojjechaa, uffata namaallee miicaa, waa tokko yoo illee hin tuffatin kaayyoo koo karaatti nan bisu jedhee yeroo meedikaala sana irratti. Geenyu ulfa qabdaa naan jedhan. Sanarratti baay'een miidhamee, yaa miidhamni san duraallee natti ulfaatee osoo hin taane miidhameera, garuu akka malee miidhame. Sammuu kiyyatti illee deebi'uu hin dandeenye deebi'ee. Sammuu kiyya deebi'uu dhabullee jechuudha. Kaayyoo koo yoomillee addaan kutuu hin barbaanne. Sana maanutu hin jiru, yeroon gara manaatti deebi'ee gara mana yaalaa kan biraatti deemee ilaalamu, ati ulfa taateetta, ulfi kee ji'a 4 fi guyyaa 13 ta'eera naan jedhan. Kana hundumaa hin beeku ani. Dhukkubees hin beeku. Qufaan na qabeeyyuu hin beeku dhaladheeyyuu. Rakkinummaan keessatti hin guddadhe malee dhukkubee hin argine. Innaa wanti natti dhaga'ame hin jiru, mallattoon dhukkubaallee jechuudha. Ayi bakka haa ta'u jedhee nama sana argachuullee waan hin dandeenyeef innuma hin danda'e rakkoo koo. Namoota wajjin walitti dhufeenya gochuu waan hin jalqabeef, namoota naannoo, namoota wajjin kan siraa hojjedhu, isaanii wajjin walitti dhufeenya gochuu waan hin jalqabeef, waliin dubbii yaada wal jijjiiruu waan hin jalqabeef, akkas akkasii bakka waan baay'eetu na jalaa karaatti hafee jira, barumsa koos dhabeera, carraa koos dhabeera, maali falli koo jedhan isaanii haasofsiise. Isaan keessaas namni tokko kan kaa yaada adda addaa naaf firaa, namni tokko immoo deemiitii dhiiga kee ilaalchisi naan jedhe. Sanarratti garaan koo iyyuu yaadne deemee dhiiga koo sunan ilaalchisee, dhiiga koo yeroon ilaalchisetti dhiiga koo keessattis vaayirasiitu argame. Dhiiga koo keessattis vaayirasiitu argame jechuudha. Sanarratti kan duraarrayyuu baay'ee miidhame bakka. Baay'ee mooraaliin koo gadi bu'ee. Ammaan booda hojjechuus hin danda'u, barachuus hin danda'u. Maaltu na eeggata isa jedhu baay'ee bakka miidhama guddaadhaan ga'e. Sammuu kiyyattis illee deebi'uu hin dandeenye. Maatii koo illee argachuu hin dandeenye. Ifama. Sanarratti baay'ee miidhame. Garuu eenyuuf illee himuu hin dandeenye. Walumaa galatti hunduma isaa karoora koo hundumaa cufeen lubbuu koo oolfachuuf jecha jechuudha. Kittilii gochuun eegale. Kittilii gochuu yeroon eegalutti isaanis qoricha na jalqabsiisan. Qoricha na jalqabsiisanii sammuun koo osoo itti namanin iyyuu jiraachuuf jecha jechuudha. Kaayyoo guddaan qaban ture. Jiraachuuf jecha akkuma naan jedhanitti gorsa ogeessotaa fudhadhee isallee ittuma fufee jedhee osoo hin jedhu ulfi koollee guddachaa waan dhufeef, barumsa koollee mooraaliin koo waan du'eef, haga naannoo ji'a 4 wayii sana deddeebi'a. Hojjechuuf illee amma gara sadarkaa gadi bu'aarra dhufeera. Yeroon hojjedhu baay'ee yeroo baay'ee dhiigatu na tufsisaa, maal kana bakka gargaarsa addaa waan hin qabneef jechuudha. Yaadis waan natti baay'atuuf, yeroo baay'ee waan hin boo'uuf, sana sanaan kan wal qabatee hojjechuus hin dandeenye. Mooraaliin kiyyallee gadi waan bu'eef nama kan biraa mariisisuu eegale. Nama kan biraa yeroo mariisisutti manni akkas akkasii bakki dubartoonni itti boqotan hin jira. Maaliif isaan hin haasofsiistu, dhimma dubartootaa deemtee naan jedhan. Isaan bira yoon deemuttis isaan kallattiimaan gara safe house kana na fidan jechuudha. Safe house kana erga isaan dhufe anis akkuma nama tokko isaan irraa gorsa adda addaa karaa ogeessa fayyaas ta'e counselingiidhaan bakka waan adda addaan wanti natti hir'ate tokko osoo hin jiraatin, yaada na jijjiiruudhaan, na jajjabeessuudhaan, barumsa keessa hin barattaa, kaayyoon keessa karaatti hin hafu, si faana dhaabbanna karaa hundumaa, maal barbaadda, maal barachuu barbaadda, maal hojjechuu barbaadda naan jedhanii na jajjabeessuudhaan akkan mucoon kun dhalattus godhaniiru. Galata guddaan isaaniif dhiyeessaa. Anis achirratti jabaadhee isaanii wajjin osoo na jaallatanii bakka hojii isaaniitti hojiin adda addaan jira achi keessa, manni dabbasaan jira, kan shamarran hin jira, manni nyaataan jira, manni kafanatti hojjetan hin jira. Bakkeettis baay'ee ta'e baatee baay'ee barachuus nan danda'a. Filadhu isa kana keessaa jedhanii yaada koo naaf eegaa. Hojiis na filachiisanii. Bakka karaa hundumaatiin na bukkee dhaabbachaa yaada naaf hiranii guyyaatii gara guyyaatti counsel naa godhanii sadarkaa ani barnoota kan na duraa hafellee, entrance jechuudha. Kutaa 12tti kan na duraa hafellee irra deebisanii na guchisiisanii, akka ani qoramu na gochisiisanii, carraa hedduu naaf laatanii, anis filannoo kootiin design uffata hodhuu baradhee jechuudha. Isaanuma biratti baradhee, mucaanis dhalattee, barumsa koo ergan isaan biraatii fixee, anis gara sammuu kootitti ergan deebi'ee, gorsas waan naaf laataniif, na jajjabeessaniis waan gara sammuutti na deebisaniif, gara sammuu kootitti ergan deebi'ee, anis bakka kana booda nama guutuu ta'eera. Kan darbe darbeera. Amma kan darbe yaadachuu koo kan dhufaniif dhalootaaf beekumsan ta'aniyyuu jedhee gara sammuu kootti baay'ee of jaaladhee jechuudha. Of jaaladhee wayii vaayirasii kamiyyuu keessa kootiyyuu badee bakka yeroon jedhu, yaadaan akka duraattis qabamuus dhiisee, sammuun koo free ta'ee bakka ergan jedhee, baheen hojjedha jedhee eeyyama isaaniin gaafannaan, isaanis ni dandeessa jedhanii naaf eeyyamanii, akkan bahee hojjedhuuf na godhanii, kan ji'a 3 mana kiraayiif illee naa kaffalanii, qallaba ምናምን jedhanii na baasanii. Achi ergan ba'e immoo anis akkuma nama tokko nama guutuu ta'eera. Daa'imittiin kan dhalatte daycare iin ni jira, oolmaan guyyaa jechuudha. Oolmaan daa'immanii kan outside waan jiruuf achi galchaa, ganama koo ka'ee isaan bira galchaa, achi ba'ee hojii seenaa, galgalaaf ganama waliin hojjechaa, daa'ima kana qabee sa'aatii 24 keessa sa'aatii 4 rafaa ture. Ganama sa'aatii 12tii hanga sa'aatii 4tti uffata namaan miica. Sa'aatii 4tii hanga sa'aatii 8tti nan rafa. Sa'aatii 8tii hanga sa'aatii 12tti uffata hodha nama biratti jechuudha. Sa'aatii 12tii gidduutti addaan kutee deemee daa'ima sana baasee, naannoo sa'aatii 1tii hanga sa'aatii halkan keessaa naannoo sa'aatii 8tti namaaf halkan biddeen tolchaa jechuudha. Shift 3 sa'aatii 24 keessaa hojjechaa, daa'imni kiyya sadarkaa guddachuu irra geesse, waggaa 1 mana barumsaa koos kan bara sanaa kan 2009 miss godhee jechuudha. Bara 2009, 2010 barnoota koo miss godhee, daa'imtittiin haga jabaattutti, ishiinis daa'imtittiinis hin jabaatte, anis waan an hojjedhe qusachaa qusachaa dhufee gara of danda'utti, mana namaa keessaas ba'utti dhufe. Maashinii ofii kootii bitadhee uffata hodhuu eegale. Maashinii ofii kootii bitadhee uffata otoo mana hodhuu, gara barnoota kootitti deebi'uuf yaalii waan an godheef, hojii koos fooyyessaa fooyyessaa mana namaatti san hojjechaa ture. Ambaashaas tolcheeraa, daabboo biddeenis tolchaa waan an tureef, isumaan mana namaatti hojjechaa ture kana ofii kootti yoon deebise akkam ta'a, bu'a qabeessa nan ta'a jedhee ofitti deebi'ee yaannaan hojjechuun eegale. Ambaashaa kana maashinii sana dhiisee gara ambaashaa tolchuutti dhufe. Galgala ambaashaa tolchaan bulaa, ganama kee daa'imittii mana barumsaa, mana bakka oolmaa isheetii geesseen galee boqonnaa koo fudhadhaa. Boqonnaa koo fudhachaa ooleen sanuma sanumaan osoo hin jedhu mana barumsaa koo eegalee jechuudha bara 2011. 2011 digirii sadarkaa tokkoffaa Arraambeetti jalqabe. Amma waggaa lammaffaa kootii. Naa bakka sadarkaa kanarra ga'eera. Amma immoo sadarkaa kanaan jajjabaachaa ma dhufee, barumsa koollee waan hundumaan nama gahaa ta'e jechuudha. Rakkina koo darban hundumaa irraanfadhee, haadha koo yeroo sana kana hundumaa qoraanis baattee, maalis baattee, sin dadhabee osoo hin jedhin na barsiisuu, haadha dhabdullee malee, humna haadha dhabdullee malee na barsiisuudhaaf yaadii guddaa gochaa turte kanas, haadha koos, ofii koos, daa'ima koos gara danda'utti dhufee, ammoo ofirraa hafee kunoo sarraatanyaadhaan mana shiroo banadhee hojjetachaan jira jechuudha. Innaa kana keessatti gumaacha guddaa jiraachuu kootiif illee, sadarkaa kanarra gahuu kootiif illee gumaacha guddaa kan naaf godhe USAIDdha jedhee galata koo isaaniif nan dhiyeessa. Dubartoonni yeroo baay'ee akka hin taanetti goyoonfamna jedhee mayyaadhaan jechuun, gaafuma sana ammatu ani xiqqoo ishee yaada naanneffadhee, yeroo sanatti haaraan attaa ta'u, hojii haadha rakkina koo haa ilaalu iyyuu malee, gara ofii kootti deebi'ee. Namoota kana wal bira madaalee ilaaleera ta'e, rakkinni kun hundinuu narra hin ga'u ture jedhee mayyaadha akka kootti jechuudha. Dubartootaaf waan dabarsuu qabu, hubachuu qabu waan hundumaa. Namni kan gara kamitti akka isaan geessu, karaa inni kam gara kamitti akka isaan geessu sirriitti hubatanii ilaaluu qabu. Rakkinni kamiyyuu hin darba. Ariifatanii rakkina keessaa bahuudhaa fi kallattii maa argatan irra deemuun gara rakkinaatti nama oofa jedhee mayyaadha. Gara wanta hin hubanneetti nama oofa jedhee mayyaadha. Kana ergaa guddaan dabarsaa. Nama hundumaa kun jireenya jedhee, akka nama kun jireenya jedhee, karaa jireenyaati kun jedhee nama agarsiisu duukaa miila fuudhuurra, ofittis deebi'anii ofis gaafatanii, namni kun sirrii moo sirrii miti, namni kun yaada gaarii naaf qabu moo naaf hin qabu jedhanii isa kana ofitti deebi'anii of gaafachuunis barbaachisaadha jedhee yaada. Rakkinni kun erga namarra ga'e, erga isaanirra ga'e booda immoo kallattii kamiin deebi'anii rakkina kan biraa keessatti akka hin kufne. Ani akka kootti yeroo sanatti jechuudha, baay'ee salphaatti rakkina kan biraa keessatti na kuffisa ture. Keessumaa keessatti iyyuu jechuudha. Yeroo vaayirasiin na keessatti argame keessatti, kun amma nama lamaanuyyuu, dubartoota of osoo illee osoo hin taane, obboloota keenya dhiiraa irratti illee rakkina fiduu danda'a. Anillee akkuma isaan na miidhan isaan miidha jennee murtoo fudhanna yeroo akkas yoo ta'e jechuudha. Annaa jabaannee kun hunduu hin darbama. Fayyuun illee namni kof carraa fayyuu illee ni qaba mitire. Vaayirasiin kun carraa dhabamuu illee ni qaba jedhee mayyaadhaan. Innaa isa kanarratti kallattii lamaan of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Tokkoffaa, ofii ofiif of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Lammaffaa immoo obboloota keenyaaf of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Kana hundumaa keessa darbinee immoo rakkina kana keessatti jechuudha, jabaannee nuukaa wanti rakkoon kamillee yoo nurra ga'e nama borii ta'uu qabna. Nama borii fi bu'aa buusu ta'uu qabna malee nama waan xinnootti qabamee kufu akka hin taane jedheen isaan gorsaa. Dabalata immoo rakkinni kun kana keessa immoo erga dabarre immoo dabarsinee obboloota keenyaaf, hiriyoota keenyaaf, warra ganaa guddachaa jiraniif, warra guddatanii dhaloota of jalaa qabaniif illee akka isaan ijoollee isaanii kallattii adda addaan gorsaniif, warra guddachaa jiran immoo akka isaan kallattii sirriitti, bakka kallattii kamiin iyyuu barumsa karaa kanaanii jechuudha, sirriitti hubachaa akka isaan guddatanii kana kanan isaaniif dhaama. Mucaan koo, Waaqayyoon haa galatu, yeroo jalqabaatii kaasee, daa'imummaa isheerraa kaasee haga har'aatti bilisa. Anis mucaa kanaaf of eeggannoo guddaan godha. Mul'anni koo gara fuulduraatti baay'ee, Waaqayyoon na gargaara, mul'ata guddaan qaba. Tokkoffaa, rakkina kanaan kan kufanne hedduutu jiru karaarra. Akkuma koo kana rakkinni kun isaan irra ga'ee karaa irratti immoo gatamanii kan jiran jiru. Hedduutu jiru. Nan argas, nan beekas. Akka yaada koof akka mul'ata kootitti yoo ta'e, isaaniin gorsuudhaan, jajjabeessuudhaan, bakka kufanii kaasuudhaan fi ijoollee rakkina kanaan mudamanii haadhi abbaan irra hin jirre gorsa gochuudhaa fi gargaarsa gochuudhaan isaaniin jajjabeessaa, ka barachuu hin dandeenye barsiisaa. Ani amma sadarkaa kanarra hin jira, baay'ee sadarkaa gadi bu'aarra hin jira, garuu mul'ata guddaan qaba. Mul'atumaan as ga'ee, sadarkaa gadi bu'aa ta'uyyuu malee mul'atumaan as ga'ee mul'ata guddaarra hin jira gara fuula koo duraattis. Baradhullee haa ta'u, hojjedhullee haa ta'u, sadarkaa ani irra ga'een, sadarkaan immoo itti adeemaa jiru, mul'ata koo gara fuulduraa namoota karaa irrattis rakkoo kanaan kufanii fi daa'imman haadhaaf abbaa hin qabne, rakkina kanaan kan qabaman fi kan boodatti hafan, rakkinuma adda addaan, bakka rakkoo gudeeddaatiin kan ka'e, rakkoo, bakka rakkoo adda addaatiin kan mudaman isaaniin gargaaruu fi iddoo kennuu fi gorsa kennuu fi barbaada.